الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي في الإسلام، obboleeyyan kiyya kan islaaminaadhaan Rabbiin faayee bareechee ummata muslimaa ummata kabajaa qabu godhuudhaan Rabbiin isa bareechee, Rabbi quraana isaa keessatti kan nuun jiru: "إنما يتقبل الله من المتقين". Rabbiin ibaadaa kan qeebalu nama isa sodaatu bichaarraa iyya. Tanaaf obboleen keenya, wanni akkaan nu barbaachisu sodaa Rabbiiti beeka. Sodaa Rabbiiti hogguu jennu, obboleessa kiyya, yaa obboleettii tiyya kabajamtu, waan Rabbiin dalagi namaan jee dalaganii waan Rabbi dhiisaa namaan jee dhiisuutu sodaa Rabbiiti beeka. Adaba Rabbiitiis sodaa Rabbiitiis. Gaaf tokko Abu Hureyraa رضي الله عنه saaba Rasuulaa gaafataniiti, sodaa Rabbiiti jechuun kummee akkami janii gaafatan. Bar sodaa Rabbiiti jechuun jedhan Abu Hureyraan, akka nama karaa qoree qabu deemeeti jedhan. Namicha karaa qoree qabu deemu akkamit deema? Bakka qoreen hin jirre miila isaa lafa kaayaat, bakka qoree qabdu miila isaa irraa ol fuudhaa deemaadha. Addunyaa tana keessa, obboleessa kiyya, namichi jiru anaa fi atiis warri addunyaa tana keessa jiru akka nama karaa qoree deemuuti beeka. Yoo akkas taane malee waan Rabbiin dalagaa nuun jee tam dalayna jennee laallee dalaynee, waan Rabbiin keenya irraa nu dhoorke dhiisaa yoo yaane malee, sodaa Rabbii argachuun keenya numan jirre, ibaadaan teenya hin qeebalamtu beeka. Tanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, adaba reefa dubbanne sun wanni diigaa akkuma toohinni nawaaqida qabutti, guduu inni waan isa diigaa qabutti, waa hundinuu waan isa diigaa qabdi beeka. Waan isii sabachiisaa qabdi, waan isii diigaa qabdi. Maali wanni adaba sun diigaa? Wanni sodaa ta'e diigaa maali yoo jennee, hisdi, iqdi. Hisdi, iqdii jechuun maali maanaas? Obboleessa iyya, iqdii jechuun wal jibbuu. Jiruma addunyaa xiqqoo tana keessa namni wal jibbuu lala. Dalaguma xiqqoo tanarra namni wal jibbuu. Arra beekaa, yoo wal jaalanne malee wanni takka ta arkannu numan jirre beekaa. Wal jibbineef wanni dhufaatis numan jirre beekaa. Wanni arkannu takkallee numan jirre yoo wal jaalanne malee. Akka jedhan nabiyyiin keenya صلى الله عليه وسلم gaaf tokko, "Wallaahi, Rabbi kakadhe, jalala jannata hin seentan, hin amantan hanga wal jaalattanii, jannatan seentan" jedhan hanga lala hadiisa sahiha keessatti. Maaliif? Yoo wal jaalanne jannata Rabbii addunyaatis harkannee aakhiraallee harkannaa beeka. Hiqdii jechuun wal jibbuu. Dhalaa irratti addunyaa faayidaan qabna qaliila, waan fiixeensa taateen irra wal jibbuu lala. Hisdii jechuun hoo maali? Harkanni obboleessaa hirriba si dhorku. Daanyummaas haa ta'uu, barnoota haa ta'uu, jiruu addunyaa tana Rabbiin bakka takkaa fuudhee bakka takka kaaya, bakka takkaa fuudhee bakka takka kaaya. Ati Rabbuma kee laaluu qabda malee, yoo harkanni obboleessaa hirriba si dhorke, ciisa si dhorke, ati beekaa wanni silaa dalaydu hundi diigamte beekaa. Hizdiin haala Yahudaati. Kan Rabbiin quraana isaa keessa nu dubbate. Akka jedhan nabiyyiin Rabbi عليه الصلاة والسلام: "لا حسد إلا في اثنتين". Waa lama keessa bicha jedhan hizdiin ka jirtu, walii gaabbuun. Lameen nama tokko ka Rabbiin beekumsa hadiisaa quraanaa isaa kennee halkanii guyyaa dhaabbatuun sila akka abaluu kana tahe jettee gaabbuun ni jira jedhan. Nama tokko ka Rabbiin addunyaa isaa kennee haqa keessa kennuu dandeessise. Sa'a halkanii guyyaa ka haqa Rabbii keessa kennu sila akka abaluu kana tahe jedhanii gaabbuun ni jira jedhan. Waan kana lameen ta'e malee, wanni lameen kana malee jiru duuba hizdii haraame hin jiru jedhan nabiyyiin. Tanaaf. Dararaan hizbiidhaa guddoo beeka. Nama tokko arraan tana yoo laalle namuma salaatu kanaatu hizbii wal godhu jira. Obboleessaa ciisa dhabee, obboleessaa hirriba dhabee, hanga falaanfala wali godhu takkatti. Bakka silaa falaanfala jedhan Qur'aana hadiisa gurra irraa cufatee ilaala. Wallaahi wanni tun waan nama kasaaraati, hubadhaa qacellotti. Dararaan hizbiin qabdu mee takkaa lamarraa isinii tuqeetiin. Tokkoffaa, min kabaa'iri zunuub, dilii gurguddoo irraa, dilee salaanni namarraa hin hayne, dilii soommanni namarraa hin hayne, dilii sadaqaan namarraa hin hayne, dilii yoo ati irraa deebite malee sirraa hin haqamne jechuudha. Si haa galu qacellotti. Obboleessa keetii ciisa dhabuun, obboleessa keetii falaanfala dalaguun. Lammaffaa, qixaaxa guddaa keessa jira. Akka jedhan nabiyyiin Rabbi alayhi salaatu wassalaami, innahu yaakulul hasanaati kamaa ta'kulu naarul haxab. Hizbiin gaarii namni dalagatu nama jalaa nyaatti jedhan, akka ibiddi qoraan nyaatutti. Maal jechuu kana jechuun qixaaxa gurguddaa Rabbiin nama sunii kurfeessedha. Nama obboleessaa hirriba dhabe. Sadaffaa, akhlaaqa Yahudaati. Namichi bifa hizdii qabaate inni sifa Yahudaa irraa takka qabee manuma Yahudaan seentu wajjin seena malee guyyaa boruu mana Islaamni seenu seenu inni. Shanaffaa, murtii Rabbii jaalachuu dhabu. Ati Rabbi haqan dalayne Rabbiin jechuu. Namichi haqa Rabbii, murtii Rabbii murteesse hin jaalannee, namichi kuni bakka inni dhaqu gaa abbaan onuma beeka jechaadha. Jahaffaa, haasinni ibidda gubama. Akkuma hiddiin qoraan nama jala gaarii nyaatti jedhanitti, namichirra haasida ta'ee oggu hunda inni obboleessuma tasaa obboleessa arkuu malee tafii hin garree qoraanuma ibiddaa ta'a. Torbaffaa, namichi hizdiin xurree shayxaanaa jala deemu jira. Rabbiin yaa ayyuha alladhiina aamanuu laa tattabi'uu khuxuwaati shayxaan. Xurree shayxaanaa jala hin deemina, karaa kiyya matoobilii deemaa Rabbiin nuun jedhe jechaadha. Kanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, walii gammadaa, wal jaaladhaa, kanamaa kannu Rabbii tokkicha waahidul ahadi. Nama hundaa mee magaalaa tana gabbee ilaali. Irra guddaan nama magaalaa kana razaqamu jiru nama ati hin beekne bira, obboleessa kiyya. Mee maaltu nyaachisa? Ooyiruu tami namu gabbeetuma wayin gala malee. Si kanaa miti, shimbirroo waan jedhamu kana eenyuun nyaachisu jira? Mixii eenyuun nyaachisu jira? Raammoo eenyuun nyaachisu jira? Bashoo saree eenyuun nyaachisu jira? Rabbuma jara kana nyaachisu si nyaachisaa. Obboleessaa ciisan dhabinii, kannaa obboleessaa teessayii gammadii jaaladhu, obboleessa kiyya. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Saddeetaffaa, hizdiin xilaatummaa wal jibbanna nama jidduu fiddi. Namni kana wal gatu jiru hundi hizdi. Arra maali wanni kanatti nama kan aalama kana waliin buusu? Hizdii asiin gee akkamiin na bira kutanii, akkamiin waan akka kiyyaa harkatanii walii keessa dhabuutu aalama kana ibidda jidduu qabsiise. Saglaffaa, booda osoo deemtuuti nama sun ajjeesu dhayxi. Ilmaan Adam maalirra wal ajjeesan? Haabilii fi Qaabil. Hizdii. Akkamitti tanarra bareeddu inni fuudha jechumaatu obboleessa kaasee Qaabil Haabil ajjeesee ifiifis dhabame. Addunyaa irraa lala. 10ffaa, ni'imaa Rabbii tasirra jiru xiqqeeffachuudha. Atiis bar tanuma namaa garte malee sirra ta jirtus ta kophaa jira. Qananii keessa jirta. Teetirraa maa Rabbii shakkarre? Ta Rabbi sii kanne tana maa ijaan hin garre? Wanni ija namaa ta namaati ijacha akkasi dhiibduuf. Gallaali. Ta Rabbii sii kanne gallaali. Ta keessa oltee bultu gallaali. Tanarraa Rabbi shakkari, Rabbi siif kenna. 11ffaa, iimaana irrifti. Iimaanni kee irru irrina iimaana keetii tanamaa si garsiise. 12ffaa, qalbii tee Rabbi irraa si shaakalte. Obbo takkallee qalbiin tee garagalte Rabbii Khaaliqarraa. 13ffaa, ni'imaa Rabbii dhoysuu keessa jira. Ni'imaa Rabbii dhoysuu lala. Tanaaf Rabbiin ogguu Quraana isaan nu dubbatu: "Am yahsuduuna annaasa alaa maa aataahum Allahu min fadlii faqad aataynaa aala Ibraahiima alkitaaba wal hikmaa." Rabbiin Quraana isaa keessa dubbate: "Walaa tatamannaw maa faddala Allahu bihi ba'dakum alaa ba'd, lirrijaali nasiibun mimma iktasabuu walinnisaa'i nasiibun mimma iktasabuu wasa'alu Allaha min fadlihi." Tanaaf obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, walii haa jaalannu, haa wal jaalannu. Kannaa obboleessaa tiyya jettee yoo ati akkasi fudhatte, Rabbiin siif kanna. Wallaahi harki Rabbii nurraan dachaane, Rabbiin namaa kanna. Gama Rabbii keenyaa achi deebinee Rabbii keenyaa kadhannu, haa walii jaalannu. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء.